Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Gooftaan diinii ofii tikfate har'aan gahe meesiniifan himaa taarika nu gahe muumintoota duraa kan seenaan nu gahe Rabbii jecha sabrii mee waan inni tahe jarri ergaa Rabbii addunyaadhaan gahe meeqatu haqqii irratti sabaree milkaa'e ganda ari'ame maatiinsa facahe utuu qabuu dhabee rakkatee beela'e namni humna qabu deemee jalaa bahe kan deemuu dadhabe akka hin taane tahe harka mushrikootaatti lubbuun meeqa bahe ajab sabrii jara waan jarri sun ta'e inni kaan saamame harka duwwaa bahe diiniidhaaf sabaraa waan jararra gahe aaqibaa sabrii beeku waan inni tahe diiniitu tamsahe wal gahe aalamaa natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Tokkoon sinii masaaba nabii keessa Zulbijaadayn irraan isin odeessa Abdal Uzzaa jedhama jalqaba maqaansa nama isan beekne nan himee wal barsiisa karaan irra deemeen isin agarsiisa Muzaniyyi jedhama bakki dhalootasaa Isaa daa'imummaan jiruu du'e abbaansa wasiila tokko qaba baay'eedha sooressa fuudhee guddifate qabeenya ofii keessa achitti guddate wayyaa'e umriinsa mucaan halquma isaatu qalbi qabeessa horii wahii kennee booda wasiillisaa naggaadota wajjin deema biyya keessa nagadee argate deebisee horiisa utuu akkas deddeemu biyya daddaa keessa dinagdee guddisee dhuunfate kophaasa shabaaba sooressa muzaniyyii keessa hariira uffata quufee boonuu keessa guddate duniyaansa umriinsaa ijoolluma natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Dargaggoo beekamaa muzaniyyee keessa nigdiinsaa guddatee ita'e dureessa gaheessan jedhamne ijoolleedha umriinsa yeroo sahaabonni hijraaf deeman keessa daawaa godheef gariin muhaajira keessa haqqii ta'uu bare amane rabbiisa. Isa qofatu amane qawmii guutuu keessa amantii ofii dhoysee taa'e achi keessa dhokatee salaata fagaate ganda keessa hamma yooman dhoysa jedhe ka'een himaa natamannaa liqaa'aka bisalaama. Himee dirree baase amanuu rabbiisa wal gaheetti kahee biyyi ni faaliinsa hundarratti hammaate miidhe wasiillisa saamirraa fudhatee hunda qabeenyasaa imaaniif jecha dhabe waan hore kulleessa qabeenyarraa saameen dhiifne abboleessa qabanii irraa baasan uffata qaamasaa maraatu ta'ee adeeme kophaasa bahee ganda keessa madiinatti adeemaa natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Jarri fokkisiisuuf akkanatti hojjete waan inni deebi'ee kafaru jaratti fakkaate inni garuu rabbiif rasuula jaallate deebi'utti hin qabu garaasaa murate adeemuuf madiinatti fuula chideeffate sabaree karaa buhe waan jarritti hojjete rasuula jaallate arguudhaaf deebote qullaa akka dhalate hin deemuun itti ulfaate keeshaa jooniyaa moofaa lafarraa argate lamatti addaan qoode qaamatti marate waa xiqqoollee taatu ofiin satarate. Aqiidaa qabateef akkas ta'e ilmi namaa natamannaa liqaa'aka bisalaama. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa natamannaa liqaa'aka bisalaama. Rabbiin muumintoota nama akkamii qaba imaanii haqiiqaa kana dubbii qaba dubbiin mucaa kana hedduu nama dhiba akka inni itti deeme garaa nama guba wayita keeshaa uffatee deemu karaa gubbaa namni fuulleetti argee fagootti irraa daba garii waliin jedhaa mataatu dhukkuba jedhuun maraatummaatu ammareef jalqaba inni rabbiif maraate malee fayyaa qaba aaliin isaa Akkam garaan jaraa jabaa, namni nama rifatu akkam keessa dhiba. Rabbitti amane malee badii maalii qaba? Kan akkanaa qaba mootii hin ardiif samaa, natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Yeroon seenaa isaa laalu garaan na gubate, deeme gaa keeshaasaa ofitti marate. Nama ahlii hin qabne maraatu fakkaate, karaa dheeraa kana adeemee fagaate. Namni yerootti dhufe ni ilaala sodaate. Waamee wal agarsiisa mataa dhukkubsate, kaan irraa fagaataatti dhiyaachuu baqate. Haala kanaan Madiinaan gahuuf dhiyaate, karaa dheeraa beelaa dheebuunis jabaate. Namni irraa baqate rakkoo isaa eenyutti himaa? Natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Dadhabbii wajjiniin karaanis fagaate, halkan Madiinaan ga'ee fageenyi itti hammaate. Ummanni rafee jira karra ofii cufate. Yasrib seenee masjiida Rasuulaa argate, dhaqee hulaarra taa'e balbalatti hirkate, keeshatti dhumasaa ofitti marate. Taa'aa bulee halkan bari'uun fagaate, hamma Rasuula argutti taa'ee ol eeggate. Muumin akkasii faatu dhufee dabarfate. Waa meeqa mudate yoomi mamee dhuma, natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Mee qalbiidhaan laalaa waan mucaan kun ta'e, haala kanaan hulaa masjiidaarra taa'e, Rasuulaan wal arguuf eeggataa bulee ka'e. Azaaniin jedhamnaan waddaatee qophaa'e, ol seen isaan argee fuullee isaanii taa'e, imimmaan gammachuu maddii isaarra yaa'e. Ummanni salaatuuf masjidatti yaa'e, saffiitti dhaabbate jamahaa wal ga'e. Abdal Uzzaan keeshaa maratee ol ka'e, Rasuulatti hidhatee salaatee ka'e, gammadee Quraana isaanirraa dhagahe. Salaata booda namni hundinuu gattaa'e, hundinuu salaalaa kuneessumaa bahe, yoo nagarii nama fayyaa miti se'e. Wanti inni ta'e dafee hin gallee namaa, natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Ergamaan Rabbichaa Mustafa Lamiin salaata booda namaa siifachi ilaalanii, booda ummata keessa mucaa kan arganii, mee kottu jedhaniin ofitti waamanii, eessarraa dhufte, mee maqaan kee eenyunni, maal uffatan qabdu, maal taate jedhaniin. Himuufii jalqabee suuta gaafii isaanii. Abdal Uzzaan jedhama, Muzaynaadhaani, biyyi naarii Rabbitti amannaani. Qabeenya guddaan qabanarraa fudhatanii, uffata kiyyallee narraa baafatanii, an bagan isiniin wal gahee jedheeni. Rasuulli sagalee isaanii ol qabanii, ol kaanii namoota keessa dhaabbatanii, akkas taatee jedhan ofitti qabaniin. Ati Abdal Uzzaan taatu lamuu jedhaniin, ati Abdallahi ibnu Zulbijaadayni, abbaa keeshaa lama jechuudha macnaanii. Isaantu moggaasani kanaa yaadatamaa, natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Ajaa'iba jedhee laale biyyee guutuun, yaa namticha Rabbiif jettee qullaa baatu, yaa kan diinii jecha taate maraatu jechuudhaan nabiyyiin du'aayii kadhatuuf, Rabbiin jennata isaatti sitta uffifatu. Kan jennata keessatti kananiin jiraatu, Rabbiif jecha dhiisee dinagdee isaa guutu, uffanni irraa bahee jedhamee maraatu. Ahla suffaa wajjin ta'ee jiruun isaatu, Rasuula isaa jaallata, isaanis ni jaallatu, takkumaa isaan biraa miilachiin fagaatu. Tu akkasiin jiraatu geesseef guyyaan dhumaa, natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa Islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalamaa. Abbaa seenaa ta'e mucaan kun yaajamaa, Quraana karraruudhaan baay'ee beekama, Quraana taasifate saahiba dhuguma. Duula nabiin Rabbii dhaqanii hundumaa wajjin dhaqe, biraa hin hafne takkuma. Kitaabni waa'ee isaa akkas jedhee hima. Badhaafamuuf ta'a guyyatti qiyaamaa. Yaa Zulbijaatayni ol ka'i jedhamee waamama. Fuuldura ummataa fidamee dhaabama. Waan duniyaatti inni ta'e biyyatti himama. Achi booda caaltu makaanaa geeffama. Gaafas badhaafama dhangaa hin qabne dhuma. Natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Gaafa duula Tabuuk xumurre guyyaasa isaan bira nafuu kaanaan rasuullisa dhaqanii gaane biyya Tabuuk keessa. Abdallaan kophaatti bahe saabaa keessa. Rasuulatti himatee waan fedhu haajaasa galuun fedhu jedheen dirree Tabuuk keessa. Shahiidee tan deemuu fedha duniyaa keessa yaa rasuula koo mee rabbitti naa dhiyeessa jedhaniin rasuulli yaa rabbiin dhageessa. Mucaa kana lafti akkan tuyne dhiigasa aduwwiinis akkan arganne qaamasa waan inni kajeele dhiisanii yaadasa. Utuu waa san tuqiin naa fuudhi ruuhiisa achumaan dhukkubni qabate qaamasa hin turre galgala faarrayte lubbuunsa boo'an yaabboleessa ashraf alkuramaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Yaa Rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaamaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Abdallah ibnu Mas'uud akkanaan dubbata boolla isaa ofiif qotaa nabiyyi rahmata Abaa Bakriin ifaa qabeefii dhaabbata. Yaa Rasuulallahi jenneen nutu qotaa didan kan zulbijaatayni natu qotaa nam tokko didanii kophaa isaanii qotan. Umar Abaa Bakriin lachuu irra dhaabbatan hadiisa ibnu Mas'uud ilaalachitti argita. Qotanii raawwatan gara laafaan namaa natamannaa liqaa'aka bisalaama. Nabiin Rabbii boolla qotanii finnaani mucaa laadii kaa'uuf ofiif qophaa'ani Abaa Bakriiniif Umar itti kenninaani ergamaan Rabbichaa jara harkaa fuudhanii janaazaa Abdallaa harkatti baatanii ofitti qabanii du'aa kadhataniif kafana isaa jiise imimmaan isaanii yaa Rabbi nan jaalladha mucaa kanaani inni si jaallata ragaa isaati ani atis na jaalladhu rahiim yaa rahmaani naaf laali jedhaniin bihayni karraamaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Abdallah ibnu Mas'uud nan hinaafe ani utuu duutarraa kun koo ta'e hin jedheeni kafana gootu kee imimmaan isaani namni rasuul harka ofiitiin awwaalani namuma shan qofa hamma jiruu isaani akkas jedhee dubbata riwaayaan gariini keessaa tokko Abdallah ibnu Zulbijaatayni milkeesse Rahmaani hin tolchee fi khaatimaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Diiniin Islaamaa kun isuma gaafa sana Rabbiin gaafasiisuun isumarraa kana duniyaa horatanii Rabbii jecha dhabnaan nu biratti akkam ta'e dubbiin akkas taanaan. Gaafii kana mee dura nafsee ofii gaafanna muumintoota sanaaf kanarraa laallanna diinii numa dhaalle kanaaf itti boonna minhaaja gurguddaa dhiifne irraa fagaannaan akhlaaqni islaamaa dur nu keessaa godaannaan kamifne kam dhiifna innoo meeqaatama natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Rabbiin jara kana wal nu haa agarsiisu hojii jara sanaa nu haa hojjachiisu khayrii jarri hojjate hojjannee qabrii ciisu duniyaa irratti shari'aa nu haa eeggachiisu kan jennataa ta'uu nu haa argachiisu waa hundarra zambii keenya nuuf hadhiisu Rabbiin laga kawthar nu haa dhiqachiisu muumintoota sana nu haa quunnamsiisu akki zambii keenya nama ni yachiisu rahmanni isaa garaa nama murachiisu abdadhaan abdannaa nu haa gammachiisu nu haa jajjabeessu khidmaa diini islaamaa natamannaa liqaa'aka bissalaamaa. Duniyaatti karaa isaa nu haa qabachiisu, nama toobatee waan inni dhorke dhiisu, siraatal mustaqiim irra nu haa buusu, amalan saalihaa nu haa hojjechiisu, yaada nu tokkoomsee nuuf diriirsu, nama yaada jallaa hikmaadhaan diriirsu, jara khayrii irratti waamee wal hiriirsu, khayrii hojjetenne dhaynee qabrii ciisu, sabrii sahaabotaa nu haa sabarsiisu, nu haa argachiisu milkee biyya lamaa, natamannaa liqaaka bisalamaa. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu, wantaan obboleewwan hundatti dhaamadhu, waanan dur jedhe ammaa asitti deebi'adhu, akkan Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu. Amma lubbuun jiru isin hin dagadhu, yaa bola akhiraa wanta dhaammadhu, nan dagate Rabbi jecha na yaadadhu. Khaaliqa kee bira rahmata naa kadhu, akka Rabbiin bira maghfiraa argadhu, yoonni na rahmate abadin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu Khaaliqa ardiif samaa, natamannaa liqaaka bisalaam. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu, wantaan obboleewwan hundatti dhaamadhu, waanan dur jedhe ammaa asitti deebi'adhu, akkan Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo isinirraan qusadhu. Amma lubbuun jiru isin hin dagadhu, yaa bola akhiraa wanta dhaammadhu, nan dagate Rabbi jecha na yaadadhu. Khaaliqa kee bira rahmata naa kadhu, akka Rabbiin bira maghfiraa argadhu, yoonni na rahmate abadin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu Khaaliqa ardiif samaa, natamannaa liqaaka bisalaama. يا رب فنو قلجي حقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة. يا رب فنو قلجي حقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة. يا رب فنو قلجي حقيقة إسلاما، نتمنى لقاءك بالسلامة.